Biyya nagaa buusa. Maqaan keenya bade, salphanne maqaa keessaniin jennee kadhannee dadhabne. Maqaa saba kanaa xureessuu hin hayyamnu. Quufa keessa dabartanii bokoysanii nurratti dhootanii xurii nuti dhabu hin hayyamnu. Waan dalayne keessatti, Jarman keessatti waan dalayne, Minnesotatti waan dalayne, Oromiyaatti waan dalayne, biyya keessaa fi biyya baqatti waan dalaynetti, tokkoffaa dhugaa waan qabnuuf, dhugaan waan qabsoofneef hin gaabbinu jechuudha. Nu tuman, nu cabsan jennee alaan alaa way waachaan teenye. Saba guddaa irraa dhalanne, uummata guddaa irraa dhalanne keessatti bobbooyaa jiraachuun fala akka hin taane hubachuudhaan, beekumsa qabnu, muuxannoo biyyoota biraa qorannee yeroo gabaabaa keessatti jijjiirama fidne jechuudha. Har'a hoo boqota 6n darbe kana keessatti waa'ee keessa dabarre. Gariin qaawwee galman geenye, gariin kan eegaliin nutti dhufe. Amma bakka irra jirrurraa maalitti deemaa jirraa, boqonnaa itti aanu ka jedhu xiqqoo isin tuquun barbaada. An dubbachuu eegallaan baanaganii jiran, rirrifatanii jiran. Akkam jechuun jiran? Waggaa 2n dabre kana, waggaa 2n dabre eeganii dhaabee booda itti hasaasaatiin ture. Amma immoo itti iyyuun eegale. Itti iyyinee itti lallabnee dhaga'uu baannaan iyyisuutu illee dhufa jechuudha. Kana beekuu qaba namni. Mootummaa garagalchuuf deemanii mootummaa kuffisuu barbaadanii jiran. Lakki. Nu mootummaa kuffifne agarree jirra bar, faashinaa minuuti. We have done it. Kuffisuu barbaannan har'a gaafa muuxannoo qabnu dhiisi. Gaafa tiyoorii qofa qorannee iyyuu lafaan geenye agarsiifnee jirra. Nu har'a akeeka mootummaa kuffisuu jedhuun ni deemaa jirru. Mootummaan ofiiyyuu kufaa jirti, dhiibbaa keenya hin barbaaddu. Wanni jechaa jirru mootummaan darreen lafa dha'ee jirtu tun akka nurratti hin kufneef lallabu jirra. Akka nurratti hin kufne. Mootummaa maqaa Oromoo baadhattee maqaa Oromoo nyaatte. Mootummaa maqaa Oromoo qabattee Oromoo salphifte, qaanessite tana nurratti akka hin kufneef lallabaa jirra malee ofii rukutu jirti, waan kuffisuu haajaa irraa hin qabnu jechuudha. Ammoo we are asking for conversation. Waggaa 2f walakkaa ergan dhaabee itti hasaasne, sossobnee biyya nagee buusa. Diinagdeen kufe, maqaan keenya bade, salphanne maqaa keessaniin jennee kadhannee dadhabne. Kadhannee dadhabne jechuudha. Amma akka uummanni dhaga'uu qabutti, akka addunyaan dhaga'utti itti lallabaa jirra jechuudha. Yoo dhaga'an ifis biyyas baraaruu danda'an. Garuu immoo dhaga'uu baatanii gurra isaanii gubboon coomse kanaan itti fufne jennaan, maqaa saba kanaa qabatanii ittiin kufuu xureessuu hin hayyamnu. Biyya keenya ka abboonni keenya keessa rakkoo meeqa ta'an, waan biyya sanii taane bineensuu hin taane, har'a bineensuu keessaa ba'ee salphisuu hin hayyamnu jechuudha. Lallabaa jirra, lallaba keenya dhaggeeffadhaa. Raftanii, fireena qabdanii raftanii, fireena qabdanii quuftanii, quufa keessa dabartanii bokoysanii nurratti dhootanii xurii nuti dhabu hin hayyamnu. Quufa sana biraan dunnaa galee. Oromoo dhagaa. Ummatni keenya rakkoo har'a keessa jiru kana zamana Minilikis argeen beeku, zamana Haile Sillaasees argeen beeku, zamana Mallasaatis, zamana Darguus argeen beeku. Rakkoo kana hunda obseet bor naasirraayan, kaleessa dargaggummaa akka isaan godhe, kaleessa boroon akka isaan godhe, har'aa bor wayyaan osoo jiru itti hammaataa, itti hammaataa, itti hammaataa deema. Kana caalaa hin obsinu jechuudha. Sirraanis sirraa'uu baannaan immoo bakka buunaa jechuudha, dhugaatiin qabu. Warra Jarman haga irras wanni as geenyeen, gaafa dura asii wal geenyu alaan ala qofa ture. Oromoon tokko taatee qabsaa'uu hin dandeenye. Oromoo wal hin dhageenye. Hoogganni Oromoo maaliin ta'u alaan ala. We were facing collapse of self-esteem, collective self-esteem yeroo sanitti. Maal jedhaan turan bara san beektu? Oromoon 50,000,000 ta'ee waa takka godhuu hin danda'u. Murni xiqqaa tokko deeman. Oromoon waggaa 50 qabsaa'ee homaan finne. San jijjiirre. Yoo wanni biraa dhabamte, har'a Oromoon 50,000,000 homaan buusu wanni jedhamu hin jiru. Har'a namni akkas jedhu hin jiru. We change history bara. Har'a immoo fadhiitoon aangoo qabatte, ka ummata keenya madaalle, ka beekumsa hin qabne, ka naamusa hin qabne, maqaa keenyaan aangoo qabatte maqaa keenya nyaataa jirti jechuudha. Maal yoo jamaa jiru, har'a Oromoon biyya bulchuu hin danda'u. Oromoon biyya bulchuu hin danda'u. Oromoon hayyuu hedduu qaba. Beekaa hedduu qaba. Waan ijoolleen nu har'a hojjettu qonnaan bulaa tokko finnee ammoo irraa finnee osoo irra geenye isaanii ol bulchuu danda'a. Kufaatiin isaanii, salphinni isaanii, darrinni isaanii, laffinni isaanii ummata keenya maqaa nyaatee hamilee nu buusaa jira jechuudha. Hamilee ummata keenya akkuma kaleessa Oromoon qabsoo hin danda'u jansan qabsoo agarsiifne, qabsoo akka danda'u qabatamaan agarsiifnetti, har'allee yoo sirraa baannan bakka isaanii ka bulchuu danda'u keenyee agarsiifna jechuudha. Walii galla. Yartuu keessa baateen hin tuffatamnu nu. Nu ummata guddaadha. Nu ummata kabaja qabu. Nu ummata tokkummaa qabu. Nu ummata beekumsa qabu, ummata naamusa qabu. Naamusaan guddanne, dalagnee guddanne. Kanaaf namu bakka jirtanitti nu gaafachuu qabdan. Wanti waggoota 6n kana biyya keenya irratti ta'e maqaa keenyaan raawwatame. Badii, salphinni, laafinni, haqni rabbii jaa warri kaleessaa bari yoo hatan illee gara itti geessan qaban. Namni akkami sabbata haadha isaatirraa hiikee hatee Dubaay ittiin galatan? Kanaaf dubbii bubburuysinee mari'achuu deemnaa jechuudha. Ji'oota 2n 3n afaan kana keessatti bubburuysinee waliin mari'anne. Lakkii, wanni isin jettan kun sirrii miti. Biyya akka gaarii bulchuu jirra. Yoo jedhan gadi haa bayanii isin duratti waliin haasa'uudhaaf ragaadhaaf qophii. Wanni ani isin himu, Oromoo nan beeka bara. I know my people. Isin keessa akkanumatti osoo hammaare akka ajaa'iba biyya bulchitan, osoo mana akkuma qorsootti osoo isin keessa hammaare nama. Kanaaf qophaa'aa, ammaaf dhimma lallabna. Hubadhaa, waa malee kaaneen dubbannu, qorannet, qo'annet, bilcheessinet, tarsiimoo baafnet, ummata keenya tokkoomsinet jijjiirama barbaachisaa ni finna jechuudha. Kanaaf ummata Jarman hedduu galatoomaa, hedduu na boonsitanii. Warri alatti seenuu dadhabdanii alatti haftan hedduu dhiifama isin gaafannaa. Yoo carraan argame meebii gara boodallee isin dubbisuu dandeenya.